يا أبي ستبت جرا كم ستن الفاتات كوي وجدتين الكافوت كم تبرين الأوت ما لو من سكوت سينكنا سينجد متي ما لو سانا نيجاتات أنا ما تقولك إن ما أنا الرجرات هل كنت قنبلو أنا ما تكمل تقولك إن ما بعترف تقولو دندس لكن اللي كيكو ما نكون نما سيدني ما جابتك أتمت رفت تقولك إن ما بعت Aku mana ada betul. Beri kau Israel kau mana ada. Mana namu makana namu. Apa kata malah ada. Sebab beri betul. Beri tu kau mana kena ada. Oh kan. Beri tu kau nak ini dah. Itu maru. Rakon kau. Wah ni musuh barang ni beri kau nak ini tu munaf. Malak apa nak ada? Beri sakau. Kan anda singkana nan. Malak kan seberapa kau mal tahu. Oh my god. Karena mau dia boleh rangkam tu bakka. Dia boleh rangkam tu. Boleh rangkam. Si jechuun anaaf addunyaa koo gartokkee qaama koo jaalala keessatti immoo wal hubachuu qabna. Na waa maarti yeroo tokko dhaqee na fashi wayii maal ishee immoo intala adaadaa kootu lubbuu koo akkansi malee hin qabne beektaa ati jechuudha gartokkee qaama koo dhiiga koo si dhabe jechuun of dhabe jechuudha addunyaa kanarraa sirma jechuudha ishee immoo shakkiin ishee immoo intala adaadaa kooti. Aken fana ek. Intala ada kula. Jenne jechuudha wal duukaa lafa buune ani isheen kan baay'ee si ajaa'ibu jechuudha. Akkas malee immoo hin qabne immoo beektamtee lubbuu koo maaliif nan amantu ati. Intala aadaa keetti ta'an immoo mee maayidha yeetaa. Takkaa dhaqeen fashi. Wayyee lubbuu. Intala aadaa keemi. Maasii ammatti. Maasii ammatti. Lakkii maal na ammatti beektaa. Uffanni kee baay'ee bareeda naan jette isheenis. Maalati kana shakkitamoon addunyaa kanarraa si qofa kan qabu too beektu maal kana shakkitaa? Akkasii. Nu rakkoon qabu. Oh my god. Yeroo tokko ishee wayye fikir. Maali dareen si ammatti intala aadaa keetti. Lakkii maaliif na ammatti beektaa? Jaalalleen kee bareeddii. Jaalallee akkasii maaliif na dhoksiteetta yoom na barsiistare naan jette isheenoo malee an biraa miti. Maaliif wal barsiistu ture? Lakki kaa amma miti kasammoo yeroo isaatu hin jeenye. Lakki wal barsiisinu maayyuu gaariidha beektee gaafa wal barru maatii wal baruu qabna maatii yoo wal baran jaallatta miti maaliif maatii. Ni ka maal godhu. Wal barsiisu. Maaf si qaqqabdi. Ela maal jette beektaa jaalallee bareedduu akkasii qabaachuuti natti toleera akkam bareeddii yoom fuutaa guyyaan cidha keessanii yoo midhatteen na gaafa. Waan biraa wal nu barsiisi bakka akka lakki wal na barsiisi. Yeroo isaan geenye irra miti ka yeroo isaatu malee waliin si barsiisa rakkoo hin qabu. Kanuma jette malee maal waliin shakkiinaas hin shakkiinatti. Wanni kun na shakkisiise beekama. Iyyo hin shakkiin maal anaan nan amantu. Arsi nama. Bakka inni guddaan naan na amanuu keeti tole. Ani fate wal faana deemna hasokkitu ishee. Haa ta'u. Lagi itti beeka. Sokkin jedheeni. Intala aadaa isaati ta'e. Akkam jaalallee isaati. Intala aadaa isaa? Situ intala aadaa isaati bar. Situ intala aadaa isaati. Maaf hin galle maal jechuu? Si intala aadaa isaati. Oh my god. Loda beektu. Ilile ani mee masii adam jechuudha. Maal ta'aa jirta ati sila intala aadaa kiyyaati naan jedhu. Intala aadaa kiyyaati naan jedhu. Intala aadaa kiyyaati naan jedhu. Amma mee maal qaba yoo daqiiqaa muraasaaf yoo ijoollee adaa dolii koo taatan rakkoo maalii qaba? Yoo daqiiqaa muraasaaf taatan rakkoo maalii qaba? Maal jechuudha? Jechuun jira miti ani siniif jedhe qoodha. Ijoo. Hello. Warra mana. Nagaa keessanii obbo. Mana kireeffamu jira laataa barbaachan dhufe. Mana kireeffamu. Kaayyee. Manni tokko turte. Isheen immoo kireeffamte. Dhugumattuu. Ammuma dhume gaa maalan si godhare. Rakkoon qabaan oola. Si haadha. Kookoo. Maaloo na gargaari na. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Yee. Na gargaari maaloo. Qarshima 10 hin qabdu na gargaari. Maal manni kan keessa miti? Manni maal mannan kooti garuu waa mallee nyaanne beektaa kiisiin kos duwwaadha. Maaloo na gargaari. Waan tokko hin qabu maaloo manni koo duwwaadha beektaa adaraaga waanuma qabdu na gargaari. Qarshima 10 na gargaari maaloo daabbooma wayiin bitadha. Na gargaari? Waan tokko hin qabu adaraa. Waayyoo hin qabdu? Waan tokko hin qabu. Akkamitti mana kana ijaartare? Mana kana?
Mana kana kadhadhee mana ijaaree mispaaltii irratti nan beektu. Addis Ababaa keessa naanna'ee bakka hundarra deemeen kadhataa ture. Natti bare immoo suusii natti. Akka gootu nu waama sii kennin hin qabnu hooqichuma nyaadhu dhaqiti. Isuma nyaadhu dhaqiti. Suusii natti ta'e. Manichuma nyaadhu dhaqiti. Si mee as deebi. Maanni. Ishee kana misaa nyaadhu mana koo dhufteen deebi. Maaliin kadhatta miti sila? Sila kadhachaa hin qabni? Abeen miti. Suusii natti ta'e beektaa. Kana hunduma isaa kadhadhee magatiin fidee. Laali amma konkolaataan na hafaayeera. Yoo ban ijaaree kanas hoon ishee kanaan shayii dhugi gaafa. Haa ta'u gooftaa. Suusii natti ta'e. Haa ta'u ulfaadhu. Maal rakkoon qabu? Hello. Beri kita gen nuni wali beriya oto deemnuti beri argame beri arge gaafanni arge fuudhu qixxeedhaan jedhe Ana dura lafa argate. Dursiinatu lafa argate. Walii galaa waliin lolina. Ana lafa argate dursee. Hiriyoota miti isin. qixxeedha dheera ka'oo ta'e Maaliif iyyuu waliin galtan hiriyoota immoo? qixxeedha jedheera qixxeedha jedheera qixxeedha jedheera Bakka waliin lolina fidi birachu. qixxeedha jedheera Maallaqni kun nu daala miti dhibba dhibbattiin isinii hiree adda adda qixxeedha ka nuufaa fiddu ishee Laakki eessatti beekna ishee. Eessatti beekna. laaka rakkoon qabu nuufaa fiddu ishee isin wallaluu irra ani isinii qixxeetti adda isinii godha. nuufaa fiddu ishee Qixxee miti hindaa'u kenna. Hindaa'u qixxee miti. nuufaa fiddu nuufi dhiikot Dhibba shantamii kun garuu shantama qofa fudhate. Na dursee lafa argate. nuufiddu yaa qixxeedha ishee hin jennee ani maal barbaadda Qixxee miti. Dhibba shantama kunoo ka ormiyyuu dhufee kunoo nu araarse shantama qofa fudhatte. maaliif shantama qofaan fudhadha qixxeedha Dhibba shantamii kooti. Nan lafa argate dursa. haa fidduun agara Ija koo gartee akkam keetii miti. Iji koo adiidha gurraacha miti. ani batee riyyaa miti ati maal rakkoo qabee hunda isaa huloo naa laata A few moments later. ni turte yoo A few moments later. laftoo galgalaa ofee maganaa kana booddee dhufti A few moments later. irraftee maal isheenoo nafte Utuma shantama nu ga'e giddee. sila shantama qofaa fudhatte miti otuma kudhan illee na ga'ee naan immoo Birii bashannantu na ga'e naan immoo. birrii tokkollee too na ga'ee naan immoo Ribisi qabne. waraabessu nutti yaa Isheedhaa sun ishee miti. yoo asii sochoon immoo dhuftee dhabuu dandeessi amma dukkanaa garamitti deemna ga A few moments later. Bulle as bulle. as bullee Nufti isheen. atoo jettee turte anatu ballee ilaal naman beekne amanneetu naman beek ani bati hiriyyaa taaneetoo jirru qaama tokkotoo taanee jirru otoo walii galuu dandeenyu walii galtee dhabuu keenya asilaa dhaggeeffadhu walii galtee dhabuu keenya wal nyaanne wal finne kunoo alagaan nu gidduu galee Siika utuu fudhadheera ta'e amma irratti nama maal qabatu. atoo yoo maal rakkoo qaba yoo fudhadheera waan Maal utuu fudhadheera ta'e keenyatti nyaata sii bitee waa biraadhaa fi nyaatatti nyaanna amma kan kootaa inni hojii nyaata nyaanna malee. anumaaf situ immoo wal faana jiraata otoon qabaadhees immoo kan keentu Suura. Kootuun jedhe. Koot. Hangaa mana yaalaatti geessiteetta. sangaa geesseera Hin sobdatin geessite. baa geesseera Meetti bilbili kaa kan gooftaraatti. geesseera Bilbili. Ana sobda. Bilbila saadeen gadda qabne miti. geesseera Itti bilbili. Itti bilbili. tole Maal beeka waan malakee. geesseera amma Itti bilbili. Itti bilbili kenne kennan gaafa. Kennan gaafa. akkas gargash Hello doktor. Hello. Oh nagaa keetii. nagaadha Fayyaadha. nagaa Gurbaan tokko sangaa fideera.
Fideera. Mucaan koo moo? Mucaan keessa mucaa seetanii irraamni wayii akkannitti ariifatee sangaa keenyas akkamitti jedhe mucaa ajaa'ibaa qabdu. Haa ta'u ka meeqaan waraansise immoo birrittiin gataadhii tanuu seerraa deebitu. Mucaa keessani amana nama gaariidhaan birri 500 birri 5. Maalamma kana fitee sangaan? Dhukkubni sangaa keessanii gara HIV gara kaanseriitti jijjiiramaa jiratu. Haalaan godhaa miti haa ta'u eessi galatoomatti galatuun. Haa ta'u mucicha sirriitti uffata faabitaa fi gargaara mucicha hiriyoonni barbaade kennu namni akkasii hin jiru ana bira nama baay'ee dhufaa oolaa. Haa ta'u mucaa koo haa ta'u ulfaatu kabajan jedhu. Bilbile. Suuraa koo naa guddadhu ilma koo. Ameen. Naa guddadhu. Sirriitti adeessan miti. Maal mucaan keessanuu gaariidhaan an jedhee suuraa koo. Laasee tokko gurguriin gidduu kana gabaa roobii geessiiti. Gurguriin. Gurguriin nyaatisiiti. Waattiin bitan. Tole. Birrii moosii hanqate moo 500 deemni. Anoo namarraa fuudheen itti guute. Boodatti goruma geessita. Jedha ta'u mucaa. Fudhadhu see tokko. Isa durba duudaa fuudhe. Isa durba duudaa fuudhe. Na waamtee? Eeyyee. Hin dhageesse? Safara keenyatti waa makee haasoo. Waa'ee makoo odeessu. Waa makee odeessu. Maal jedhanii immoo odeessu? Durba duudaa fuudhe. Durba duudaa fuudhee dhuyi. Anoo durba duudaan fuudhee yaabbee. Bara kana keessa sanuu yeroo kanatti akkamitti durba duudaa argatte? Durba duudaa moo? Anoo beektaa. Hin dhabameem amma hin jiru. Ati immoo milkaadha eebbifamaadha. Akkamatti argatte maaloo? Anoo mee durba duudaa kana akkuma carraa beektaa gaa jaalaluma xurraana qabeetuni gaafa tadheeman gaa nan fuudhe beektaa gaa jaalala dhaga jaalalumatu durba duudaatti na dire naannoo. Dhumti isaa gammachuu. Maaloo anoo akkamitti argadhee durba duudaa fuudhuu danda'a? Maali durba duudaa fuudhuu barbaadde taana ammaa innoo baay'ee salphaadha. Namumti badaa barbaadu yoo hin jiru durba duudaa yoo jaalalumti irraa nama qabe malee guuttee maasii barbaanna abbee. Maaliif hin barbaanne yeroo ammaa kana dubrummaan hin jiru. Durbummaa qabdu yeroo kanatti namni miliyeenara argachuu hin danda'u. Ati duudaasa kam jettaa? Durbummaa qabdu fuutan miti. Durbummaa qabdu. Maal haadhoo ko eessaa argama? Wanta akkasii eessa jira bara kana maal taate nagaamni? Maal taate durbummaa qabdu eessa jirti abbee yoona kan? Maal fuutarree durbummaa qabdu fuutan jedheen hirriba malee bulaara. Lakki an durba duudaa kanati jettu durba duudaa ani fuudhe gurruma isheetun dhaga'ula. Isheen ani fuudhe duudaadha gurra isheetun dhaga'u malee. Maal abbee durbummaan eessa jira jetteetu kanaaf jettee na faana fiigdaa? Nagaatti. Lakki abbee laamee anoo durbuma duudaa fuudhe jennaani. Masa durba duudaa fuudhe dhanii na faana fiigu malee lakki abbeen durbummaa miti minnoo. Bakka durbummaan barbaadiin egaa yoo duudaa barbaadda ta'e immoo rakkoon qabu si fuudhu. Lakki dubrummaadhe. Dubrummaadhe. Hin jiru abbee anoo duudaa man fuudhe. Duudaa. Jabaadha kaa. Waliin horaa bulaa. Lama taaciisa sadii kaa. Sadii taa. Maal siniif ajajamu? Akka maal fiddaa? Xibsii tokko fiddaa? Herreeganaa kaffaluuf na waamtanoo sinoo nama nyaatee ka'u fakkaata. Goda affaanyii tokko nyaadhee irratti lama fudhadheen dhufee sanaaf anaa xibsii tokkuma fidii dhugaatii wajjin. Arifadhu. Tole. Kottume akkuma yeroo darbee sana shiroo bareechiti. Bareechiti dhaadhaan na hojjetu. Nagaamneet. Maanni obboleessu. Attamitti karaa amma kana deemtee dhuftee mana nuti foon murree gadi murree ol murree nyaannu keessaa shiroo ajajattaa? Na beektamoo? Wal beeknaa naafati. Sammuun kee kun hin hojjetaa kun sharoonni jiru miti kun dhala sharaasa godhaa achi keessaa nyaattooti shiroo. Nagaamni hin jedhe mana kanatti garumatti foon nyaatu qabnaa miti. Maal taatan rakkoo jira? Attamitti nama shiroo nyaatuuf nama foon nyaatu wal maddii teessistu sin. Akkamitti gadi nyaachuu hin dandeenyu ani shiroo ilaalee akkamitti nama foon nyaachuu danda'a? Akkamitti nyaachuu danda'a? Mosangaan kun lafa dhaabatu. Dhiifama. Hin jiru. Maaltu hin jiru? Wanti sin ajajattanii. Obboleessa kasi darbuu didamoo yoo na bira teessa nyaata? Hin jiru siin jedhee abbaa. Obboleesso hin jiru jedhe. Hin jiru jedhamta miti. Kalbeen. Hin jiru miti shiroo. Hin jiru. Dhiifama. Sinii fadhiisu garuu inni sinii fadhiisu. Anaan dhiifama nan gaafatin
Waaqa dhiifama gaafadhu. Mandara shiroo irra deemu. Shiroo. Ayoodhuma. Ani gaafa nyaata foonii kana yookaan immoo nyaata biraandi bargarii ta'e kana gaafa ajajan namni shiroo gaafa nu bukkee taa'ee nyaachuuf gaafa jedhu waan nyaanneen deemee maaliif nutti fakkaata? Waan gordeebinee nyaanne maaliif nutti fakkaata? Meeshaa yoo ilaalame gaafa foon ajajattanii teessanii nyaattan namni wayii immoo shiroo hallichaa wayii isin bukkee ajajatee gaafa nyaatu waan nyaataa jiru wayii isin itti hin fakkaatu bakka akka tuffii wayii isin itti dhaga'ama. Nama kan jedhee wanti kun sirrachuu qaba beegzaabeer. Warra mana kana anis deemee ragaa jedhaa. Kottu ba'aa jira. Shiroo nyaadheen dhufa shiroo. Maali goromsa obbo Taammanaa yeroo darbe kan isaan iyyeen dhageenye goromsi jalaa badee? Dhagaheen ture. Maal abbee inti firoomsaa taateedhani? Firoomsaa isuma asii kana moo? Isatu hiikkatee dubbiinsaa immoo reef ilaala suuta odeeffamaa jira. Maal jechaa jirtaa? Aanneeti immoo kun ilaala callimadii sitti immoo dhufan kana hin dubbatinata. Abbee kun iccitiidha. Idaattuun fagoorraan dhuftu asuma ollaa taa'ee qumuqumaa ture abbee. Maal gootaa kana si ajaa'ibaa dhiisee kanan si dhufe dubbatinaa. Maal ibboo eenyuttan dubbadhatteetu kana dubbatuma salphina dubbatu irratti dubbatiniiti. Reef asaasamaa jira dubbichi waan bakkee bee miti oskamaa jira. Dubbachaa asaasaruuti namatti naasanii abbeet kanan baasin. Namni tokkotti hin dubbatan maal nama hicciitii yoo ta'e sabara xaaliyaaniin garaa kootti baachaa jira maal karaa kanaa abbaa fi inni amana. Nama garaa kootti dhiitan nama hicciitii jedheen sittaasoo kooti malee namatti hin dubbatinatti. Atuu kana natti himteetu moo maaleessa safuu dhabboo yoo jiraatan waa argu. Kun afaan koo keessaa yoo ba'e na taajjabe. Haa ta'u ani badee namni jiru. Maal kana maa dhiisuun qabu dirribaan dhagahuu qaba kan silmayyuu. Maali boo nagaa maal nagaafattaa Goromsa Taammanaa kan dheengadda badde yoo firoomsaatii hiikkateedhani. Firoomsaa isuma kunoosuma ollaa keenyaa kanatu hiikkateedhani Goromsa sanaanoo ammuma dhagaye mee ciitiidha waan saamee gadi qabi hin daddabarsiin. Afuuftu gurbaa oduun isaa kunoo reefuma dhagahama. Ammuma kana namni gadi qabee asaasaa jira reefuma akkuma akka wal beekanitti walitti asaasaa jiru kanaaf sittan asaasee manis hicciitii dhadhanii manatti mani hicciitii matti qabadhu gaati silaanoo sin dhokso deeman gatiiman baay'ee si jaalladhu maafan sitti hin dubbatti kun akkasuma akkuma tubbootuuf keessa dabarsiti. Goromsaan jedhani durumayyuu hattuu dhadhan amma namannatti hime kunnoo sangoota abbaa tollaanii warra bara darbee badaniyyuu isa hiikkatedha. Maannitti dabalee maaliin dhaabadhe ilaalaa? Maal taate kun gaangolii abbaa baqqalaafaa beekta miti kan waggaa 2 dura badan. Maal namni sossodaateedhaan malee isuma fuudheedhaan ibboonuu nan dhagaye. Maal kana qofaa seeteeti sangoota 20 warra yeroo maal taate guugu sobduuraati maal afuuftuu hidhaate hin dubbatisin hin nama garaa kooti sin hin jenne akkamitti nati maal taateeti. Boodhiifa manaa godhe afaantuun alba'ee kana seexanu manna irra taa'e. Maal masumatti baaftee dubbattaati. Waan amala koo miti eessuma akka waan akkasii kana afuuftuu afuuftuu akka tubbuutti keessa dabarsitaati akka tubbuutti keessa dabarsitaati haasaa. Dhiiba manaa godhi gadaraa maaliif boo kun ciitiidhaan hin dubbatamu nan dogoggore. Maal kun hin jedhanii hin dubbatisin hin jenne amma bilbiltoota isayyuu itti dabaltee haasoftaay. Naman sisi lammifata iddoo koo dhaabatanii si wajjin haasofan naman sitti haasa'e ciitiin isin jedhetan ana balleessa sirayyuu. Dhiifa manaa godhi kaadhoo koo dhiifa manaa godhi softiin dhiifa manaa godhi maaloo. Wayne. Annamaa. As dhaabatee na dhaggeeffata as dhaabatee na duuba an sokkeeran si'e maalan shakkeen. Naa dhume naaf. Isayyuu tan dabalee na dhage. Namni hin jiru jedhanii waan arge haasa'uun kun hime sirrii miti bakka arrabanan.